OPD on yotakka TPLF yotakka amara fakkatte qabsuuf OPD o sabboonummaa dhabama godhuudhaaf hojjetu ture duraanu beekamaadha naftanyaan ana kajedus uumamee jira yeroo amma akkamitti laaltani shinkan nama miliyoonatti laakkaamu biyyatti qalamee kana kaqale naftanyaadha harka isaanii hasii gadi gadi onoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii dhiiga kenna dhuganii lafee kenna cabsan tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha naftanyummaati malee sabboonummaadha miti ilaalchi federaalizimii diigu bal'inaan diigamuu qabas jedhanii jiru diigamuu qaba qophii gugurdaan akka jirus hin shakkin jarman keessatti waa'ee hiitler yoo kadhaadhessitu taate maniidhaatitti si darban amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kunu biyyan qabdanii Itoophiyaa alaabaa takkitti alaabaa minilik Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa afaan amaaraa keessatti dubbatamu qeedada'u shinti beetii dubbat jedhaa turan. Birhaanuu Naggaa gimboota sabaatti ka ijaaree fi Itoophiyaan ka Oromoo lamaa daannoo jedhu Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokkoo miti jechuudha. The fundamentals of the constitution of federal democratic Ethiopia yoo tuqame biyyi tun yookiin bittinnoofti yookiin jeequmsa addaan hin cinne ka bara dheeraattu itti fufu. Mi'am Oromoo fi Itoophiyaan maaltu wal dhabsiisee maaltu araarsuu danda'a? Anatu si beekadha. So kun ilaalchi kun sirriidha mitiidha. Rakkoon OPD on natti miyoo jette uuf hin taane. Eenyu taate qabsoofte? OPD on yoo takka Itoophiyaa yoo takka TPLF yoo takka amaara fakkaatte qabsoofte OPD on Oromoo taate qorqabli qalbii Oromootiin uf taate sabboonummaa Oromootti amante kana ciniintee qabatte Itoophiyaa ijaaruudhaaf hin qabsoofne. Isinillee yoo keessa turtan akkasuma turtan jechuudha. I was trying yaalii godhaa ture. Tokko diinummaan irratti ka'aa ture kan dhiphummaadhaan qoratamaa ture. I was trying. Namoonni amma jiranillee wanna kana yaalii godhanii cinatti ka dhiibaman hedduutu jira. Ammayyuu. So rakkoon Oromoodhaa rakkoon OPD'oodhaa tokko asi. OPD'oo sabboonummaa dhabama godhuudhaaf hojjetu ture. Duraanu beekamaadha. Sabboonummaa balleessu jechuun mirga uummataa. Dhiituu jechuudha mirga uummataa akka daamxootti irra deemuu jechuudha sabboonummaan waan biraati miti kuni namni meeqa warraaqsi bara 74 Nugusa Haayila Sillaasee kuffise warraaqsonni 2-3 hangasii as sadar iskeelliin isaa xiqqaa ta'u malee kan 91 akka lakkoofsa Awurooppaatti warri kaabaa lolee dhufee mootummaa jiksee sirna biraa ijaare sirna federaalizimii kana ijaare kun hundi keessatti namni dhume lakkaa'umiin dhume kun hundi ka dhumeef sirna ol'aantummaa gita bittaatii fi ol'aantummaa saba tokkoo dhabama godhuuf. Naftanyaan ana ka jedhus uumamee jira yeroo amma akkamitti ilaaltan isin kana? Tokkummaa jennu san ka diigu waan akkanaa kana gara mirga hiree ofiif murteeffachuu hanga fottoquutti ka jedhu san garasitti kan oofu dhimma akkanaa kana. Ilaalcha akkanaa kana ilaalcha baay'ee duubatti hafa ilaalcha walqixxummaa sabaatii fi ilma namaatii ittiin amanu walqixxummaa sabaa eegan fudhanne walqixxummaa ilma namaas hin fudhatu nuu waa'ee ilaalcha nama tokkoo jedhaniini waa'ee nama dhuunfaa jedhaniini ilaalcha sabaa ergan fudhati ooradii an Oromoo ta'uudhaan yookiin an Guraagee ta'uudhaan yookiin an Sidaama ta'uudhaan yookiin an Affaar ta'uudhaan gadi xiqqeessee na laala jechuudha. Akka nama dhuunfattis bulchiinsi naannoo amaaraa keessa namoonni gugurdaan jiran hundi odoon qaanawiin odoon saalfatiin dubbatan naftanyummaa jechuun biyya nama jeenosaayidiidhaan nama miliyoonatti laakkaa'amu biyyatti qalamee kana kaqale naftanyaadha kun seera addunyaatittillee gaafatamuu qaba biyyi tunillee yookaan sirreef taate seeranis gaafatamuu qaban. Fedhii kana warra tarkaanfachiisu jiru warra baranne jedhu warra seenaa abboota keenyaa deebifna jedhu warra seenaa abboota keenyaa eegna jedhu seenaa xuraawaa kana seenaa gaarii keessaa guuratanii haa eegan rakkoon qabu sanirratti falmii tokkoon qabu seenaa isaaniillee haalu fi miti seenaan xuraawaan isaaniif gaarii ture nuuf xuraawaa ture ka dhiigan xuraawa harka isaanii asii gadi gadi onoon ta'in asii gadi dhiigatti irbanii. Dhiiga kenna dhuganii lafee kenna cabsan
kuni turawada seena kana fudannu seena walini timiti seena walitti nu dhiyeessu miti seenan kun haasirraud beekan oromo kan kadatu kan akkuma namoonni adda adda dubbatan jedhamut se oromoon kadataa jiram biyyatana walqixxummaadhaan haa bullu jedhee kadataa jiram odoo finqiluu qabu kadataa jiram garuu kadhiibee kadhaa kanallee tuffatee gara biraatitti nu oofu adda jira so kun ilaalchi kun sirriidha miti. Sabboonummaan Itoophiyaa diigaa warra jedhantu jiru akkasitti yoo deemu isin immoo faallaa kanaati wantoonni kun lamaan akkamitti ilaaltanni sabboonummaan Itoophiyaa ijaaruun ni danda'ama? Tokkummaa Itoophiyaa ka diigu ilaalcha nafxanyummaati malee sabboonummaadha miti. Sabboonummaan odoo diige waggaa 27 addawaawiin duraanii bulche maaliif gaaffii seseeshinii hin kaasin gaaffii fottoquu maaliif hin kaasin? Rakkoon jiru maalinni? Rakkoon jiru ilaalcha kanatu amma deebi'ee akka harawaatti inumaa'u gara demokiraasii gara warra waan wal nuqixxeessu gara jidduu lafa jidduutitti dhufuurra inumaa'u ekstiriim raayit ta'anii biyya tana nutu bulchuu qaba. Nuun maltii nuun ala biyyi tun biyyaa miti nafxanyaa nana. Egaa nafxanyaa nana jedhee ka harka muree fi ka harma mure isaan jechuun ofirratti ragaa ba'aa jiru jechuudha. Kuni akkamitti walitti nu dhiyeessaadha? Biyya diiguu jechuun kana malee biyya diiguun afaan kiyyaan mari'adhee afaan kiyyaan baradhee gaafa OBN reediyoo Itoophiyaatiif reediyoo Oromootiif televizyiinii Oromoo ijaaruuf deemnu bara shakkii akkanaatu ka'a. Yoo televizyiiniin afaan Oromoo ijaarame jiraami televizyiiniin Itoophiyaa waan gadi bu'u waan namni tokko isan dhageenye godhanii ilaalu jira. Gaafa qubee afaan Oromootiin nu barreessinu qubee afaan Oromootiin barreessinu Itoophiyaa diiguudha jedhamee yaadama. Itoophiyaan garuu diigamte hin jirtu qubee afaan Oromootiin waan barreeffamteef waan barreessineef. Birhaanuu Naggaa ani Gimboota 7 ka ijaaree fi Itoophiyaan ka Oromoo lamaa daannoo jedhu. Itoophiyaan isaan yaadanii fi Itoophiyaan nu yaadnu tokko miti jechuudha. Oromoon Itoophiyaa inni ijaaruuf barbaadu sabaaf sablammiin biyya tana qixa ta'anii gaaffii tokko malee pirikoondishinii tokko malee tokko ta'anii qabeenya ofii naannoo ofii dhibbaaf dhibbatti otonoomii ta'anii otonoomas ta'anii bulchanii wanna achirraa hafe waan federaalaa immoo qooda hojiidhaa mootummaa federaalaa mootummaa jiddu galeessatiif kennanii akkasitti waliin mootummaa isaan to'atan mootummaa gubbaarraa gadi nama to'atu osoo hin ta'in mootummaa asii federaal istaayitoonni to'atantu ijaaramuu qaba akka mootummaa Swiizerland. Mi'am Oromoo fi Itoophiyaa maaltu wal dhabsiisee maaltu araarsuu danda'a? Anatu sii beekadha. Biyya hin qabduudha. Biyyi kee asii mitiidha. Baariin gama ceeteetiin nutti dhufteedha. Biyya hin qabdu biyyi kun biyya keennaa ifatti duraan keessa keessan waan nu kitaaba irratti dubbifne warri isin dura waan kitaaba irratti dubbifne suuta jenneetiin daballetti himna. Amma ifatti ba'ee miidiyaa irratti geerraree isinitti himaa jira kunu. Biyya hin qabdanii biyyi kun keessaniimi Finfinneen teessaniimi maqaan Finfinnee jedhamu hin jiru bararaa ka jedhamutu jira. Oromiyaa wanni jedhamu hin jiru jarmanootatu maqaa kana isinii kenne Oromoo ka jedhamu illee hin beeynu. Biyya hin qabdaniin nama fi ilaalchi akkanaa biyya Itoophiyaa keessatti odoo tarkaanfamu Ameerikaa keessatti jechoota fi ilaalchoota dhoggamaniitu jiru. Jarman keessatti waa'ee Hiitler yoo kadhaadhessitu taate mana hidhaatitti si darban mootummaan Jarmanii. Hiitler garuu Jarmani sanyiin isa. Biyyoota adda addaa keessatti daangaatu jira. As daangaan itti godhamuu dhabee duulli hamaan nurratti adeemsifamaa jira yeroo ammaa kana. Maaltu walitti araarsuu danda'a gara fuulduraa? Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa alaabaa takkitti alaabaa Minilik. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa afaan Amaaraa keessatti dubbatamu. Itoophiyaan isaan yaadan Itoophiyaa aadaa isaanii qorqalbii isaanii
sammuu isaanii ilaalcha isaanii tarkaanfachiiftu muuziqaa isaanii wanni hunda waalalliin jedhee jira waggaa 45 dur maybe 50 ta'a Itoophiyaa akkasiitti isaan yaada Itoophiyaan nu yaannummoo Itoophiyaa walqixxummaa sabaaf sablammootaa gaaffii tokko malee fudhattu gaaffii tokko malee no question heerri mootummaa kun tuqameenna the fundamentals of the constitution of federal democratic Ethiopia yoo tuqame biyyi tun yookiin bittinnofti yookiin jeequmsa addaan hin cinne ka bara dheeraattu itti fufu isin amma akka nama dhuunfaa tokkotti heera kanaan walqabate heera kana keessa osoo carraa argattanii keewwanni hin feene yookaan keessaa bahuu qaba jettan kami parsantii 65 heerri mootummaa hojiirra oolle akka barreeffame sanitti hojiirra oolle waan xiqqoo qofa itti fayyadame ihaadiik dogongora guddaa raawwatee jira tokko heera mootummaa gara kuteennan hojiirra oolchuu dadhabu ufiiyyuu cabsu ufuma isaati cabsaa ture qidadawu shinti beeti dibbat jedhaa ture shakkiin tokko dogongora kun badiidha kun badiin raawwatame soo kanaaf heerri mootummaa wanna baay'ee karaa ogeessatiillee ilaalame dhaabbileen siyaasaa stakeholder warri keessaa qooda fudhannaa qaban hundi isaaniitu odoon tuffan tokko garee guddaa qaba tokko garee xiqqaa qaba maali odoon jeen namni hundinuu referendamiin irratti adeemsifamuu qaba wanni immoo tuqamuu hin qabne mootu fundamentals of the law ka ta'e immoo jira inni tuqamuu hin qabu baay'eedha mirga sabaaf sablammii unconditionally eegamuu qaba mirgi walqixxummaa amantii unconditionally eegamuu qaba walqixxummaan amantii amma hin jiru amma federaalizimiin diigame dhee warra iyyaa jiru keessaa tokko TPLF maqaletti federaalizimii baraarra jedhanii hunda waltajjii federaalistoota walitti qabaa turan dhugamatti isaan federaalizimii baraaruu ni danda'u federaalizimii eenyutu diige federaalizimii nu hunduyyuu baraaruu qabna nu hundi kenna sabaaf sablammiin cunqurfamtoota sirna dabran bara dheeraa keessatti dabarre hundi kennayyuu federaalizimii ka TPLF qofaaf miti TPLF yoo anuma qofatu laalaa anumatu abbaadhaa anatu uumee gahee guddaa qaban baay'ee irratti wareegamanii jiru baay'ee irratti qabsaa'anii jiru eega biyya galanii as biyya walakkaa eega galanii boodas irratti hojjetanii jiru garuu hojiirra oolchine guutumatti hin dimookiraatessine ufii isaaniitii qabatanii kan nama ittiin sodaachisan malee hojiirra oolchine gadi lakkifne mirga asiin bar mootummaan naannoo oromiyaa finfinnee keessa jiraami numa qofaa bar finfinnee keessa kataa'u asiin heerri mootummaa sii kenna garuu immoo karaa waajjira addawaawaitiin mirga sirraa fudhata si ajajuun qabu daangaan kennamuu qabu daangaan sararamee daangaan kun hojjetamuu qabu. Paartiin badhaadhinaa federaalizimii cabsaa jira sabdeenesummaa kanarratti miidhaa hin geessettanii yaaddanii isin akka nama dhuunfatti. Akka olii galaatitti ifatti miidiyaa afaan amaaraatiin dabru FM reediyoo ka biyya alaa ka biyya keessaa televizhiinii dhuunfaa televizhiinii mootummaa naannoo amaaraa inkiluudiin televizhiinii Itoophiyaa EBS akka olii galaatti reediyoo faanaa ka ihaadig mataa isaa ijaare odoonaa fi reediyoo faanaa fi televizhiiniin waaltaan. Ka isaan ijaaran kuni hundi faallaa federaalizimii dubbatan ilaalchi federaalizimii diigu bal'inaan diigamuu qabas jedhanii jiru diigamuu qaba qophii gugurdaan akka jirus hin shakkine maal akka ta'e hin beeknu malee kun sirrii miti jedhee amanaan kuni gaarii miti jedhee amanu namoonni dhaloonni dabran ka warraaqsa bara 1974 yookiin 66 akka Itoophiyaatti namni meeqaatam dhume isa boodallee namni meeqaatam gizee dargii dhume ammas qabsoo oromoo keessattis ka dhume waraana eertiraatii fi waraana tigraay keessatti namni dhume ammallee qeerroo sochii qeerroo keessattis namni dhume kuni hundi maraateetii miti ka dhume mirgaaf falme walqixxummaaf falme walhaqixxoofnu waliin haa jiraannu jechuudha. Yeroo baay'ee amma aarsaan kafalamee qeerroon kun hawaasni aarsaa kafaleet gaa baqanna irraa namoota hedduu deebisee jira
arsa ummata kanatin asgaltaniyo siyasa lakin barbadu gahe ki yawan isin ra e gamu akamutanno qabdanin isun kun ufjalatun tawu laki finjalanni mali fi gafara kon umme birabaqata gafa isan immo isin bili som san debitani yo galtani jirenne kesanitti senta wonni kun walin ditu ani waye baqachu kiya akata tidirqame wa mati kiya ragay wan personally um fadan nan ragay biyetan kesat wanna media latti hin min lejira yero wan egget so kan hunda arra nu fi mun dande san dandaw dandaw